Tole baga nagaadhaan gara gruuppii kanaatti dhuftanii gara gruuppii kanaatti kan dhuftaniif aappii kanarraa maallaqa dalaguuf waan ta'eef jechuudha. Jalqaba irratti boonasii argattanii too'ii aappii kana buufachuudha qabdan jechuudha. Aappii kana yeroo buufattan kallattumaan jalqaba boonasii erga isinii kenneen booda liinkii kana fayyadamuu qabdan jechuudha. Liinkiin kun al tokko hin cuqxan jechuudha. Yeroo tuqxanii kallattumaan gara natti isin geessa. Gara fuula itti aanu kanatti isin geessa. Iddoo suuraa kootii kanaatti isin geesse daawunlood immediately jedhu kana al tokko ni tuqxu. Erga tuqxanii kallattumaan gara Play Storeetti isin fudhatee deema. Play Store eega isin fudhatee deeme install kan jedhu kana hin tuqxu jechuudha. Appilikeeshinicha install kan jedhu kana tuqxaniit install gootu jechuudha. Kinooti appilikeeshinichi akkanatti erga daawwalatte ta'een booda open naa jedhee naa baasa miti. Kinooti open jedhee seenuu nan danda'a. Open yeroo jedhee seenuu kallattumaan gara natti na fida jechuudha. Iddoo kanatti na fidachiisa. Iddoo kanatti waa meeqtanii waa lama fayyadamuu dandeessan garuu isin ammaaf tokkuma fayyadama jechuun login with Google hin jira, login Facebook hin jira. With Google fayyadamuu dandeessu jechuudha. Google kan jedhu kana emailidhaan al tokko ni cuqaastu. Accept. San booda akkanatti emailii isin qabdan isinii tarreessee fida. Emailii tokko irratti ani fakkeenyaaf emailii kana filadheera. Emailii kana irratti nan tuqaa jechuudha. Sana booda agree godhinaan jedha. Agreein jedhaani. Xiqqoo na eega. Fuula kanatti na fida. Asitti iddoo fakkeenyaaf best app jedhu kuni maqaa emailiiti. Bakka kanatti maqaa keessan galchaa. Fakkeenyaaf namni akkaawuntii kana banachaa jiru osoo caalaa ta'e caalaa tolaa osoo ta'e caalaa tolaa kenna. Yommootu caaltuu taate immoo caaltuu abdii. Maqaa keessan barreessitu jechuudha walumaa galatti. Iddoo lammaffaa kana irratti immoo bara dhaloota keessanii akka lakkoofsa Awurooppaatti ammarraa duubatti hir'isitu jechuudha. Fakkeenyaaf namni kun osoo umrii naannoo 25 ka ta'u ta'e naannoo bara 2000 jechuu hin dandeenya. Confirm jennaan jechuudha. Maqaa eenyu jennaan amma caalaa jennee yaabannu. Caalaa abdii jennee fakkeenya waan ta'eef jechuudha. Iddoo meel jedhu filanna caalaan dhiira waan ta'eef. Strictly waan ashaaraa aga sadarkaatti guutuutti deemtaa waan ta'eef waan sirrii keessan guuttattu jechuudha. Iddoo daashii kanatti biyya isin jirtan guuttadha. Caalaan biyya keessa Itoophiyaa jiraate Itoophiyaa jennaani Itoophiyaa filannaa. Isin immoo biyya jirtan fakkeenyaaf kinooti Itoophiyaa. Kinooti alaabaa nu fideera. Isinis biyya jirtan cinaatti alaabaa fidaa jechuudha. Iddoo sanatti piroofaayilii itti galchuu dandeessanii yookaan immoo gara keessatti sirreessuu dandeessan piroofaayilii submit jedhaani. Shamara yoo taatan garuu fiimeel irratti tuqxu akkanatti hin dagatina. Kanaafuu submit jedhaan. Confirm received. Confirm jettaniini asitti kun boonasiidha. Goo jedhi jechaa jira. Kanatti goo jedhee nageesse. Isti nama tokko fooloo godheedha. Fooloo gochuu dandeessu. Duubatti deemuu dandeessu. Booda akkanatti naa fidaa jechuudha. Fakkeenya fakkaatti egaa naa fide xumureen jira jechuudha.
akkaawuntii baneen jira. Maaltu naaf verify hin godhanne? Verify godhachuudhaaf immoo kutaa lammaffaa isin qophaa'eera waan ta'eef kutaa lammaffaa daawwadhaa verify godhadhaa.